Murna bilisiginnaa waraana humnaa leenjisuu irraan kan ka'e yeroo ammaa gama tokkoon hawaasa nagaa jumlaan ajjeesaa hidhaa fi qabeenya isaa gubuun barbadeessaa Karaa tokkoon ammoo sobee maqaa inshuraansii fayyaa fi dalagaa Abbaayyaa jedhuun waraan heddummina qabu kan waan ittiin jiraachisan dhaban ittiin utubuuf jecha ummata saamaa jiru. Aanaa leellata shaggar ejersa lafoo ejjeree fi daandii akkasumas gandoota anota kanneen daannisa xanqoo gooro daannisaa daannisa shoonnoo qabaa bareedaa ariirtuu fi gorba jedhaman keessatti. torbaan kana irraa kaasuun humna waraana qe'ee ummataa keessa deemuun dirqama maallaqa kaffalchiisaa jiraachuu fi kan hin qabu jedhe ammoo dhukaasa itti banuun reebicha irratti raawwachaa fi qabeenya isaa irraa areeyyaa jiraachuus jiraattonni dabaluun dubbatu akka jiraattonni dubbatanitti bara darbe keessa taa'uun ummataaf yeroo hin dhiyaachuu hanqachuu qabatee ummanni aanota kanneenii taa'uu malee midhaan duwwaa waan facaasaniif akka yeroo darbeetti callaa gaarii akka hin arganne himuun bara dhufuutti beelaaf illee akka saaxilaman dubbatu. rakkina hawaasa kanaa kaabinoonni har'a afaan qawween ummata gidirsaa jiran kunniin hawaasichuma aanota kanneenii keessaa waan dhalataniif sirnaan osoo beekanii maal na dhibdeen itti yaadanii qaamuma isaanii kana gidirsaa jirus jedhan. hidhattoonni murna faasisteepii fi namoota nagaa gabaaf ba'an magaalaa dambiidooloo keessatti xixiqqoo dhukaasuun madeessuun barame daalbilisee sabaa waan qindeeffatte qabdi. akka jiraattootni godina qalleeyyiin walaggaa magaalaa dambiidooloo nuufamaniiti dheengada sadaasa irratti. hida toto murna mafia pipi makam lisha jadi fatani deman tani demen namu itu naga cati wadal dalat cuci bida cuci ban irati sebab itu kemarin rasasa dukasanin namu itu nyafur mada unus bida adam bidollo senu kambe kameyo tau karena rasasa dukaf sun bolase sena nifu almi dan nisa ibsaniru terkampi ya kafe tadi toto ni pipi fura kanan maga adam bidollo kesat namu itu nyi demen us bida jiran lalu dibaba ana anasa ko Lalu saya kena berjinsa magalah dan shani. hundattuu eenyukuu bulchiinsa magaalaa danbii deollo kan dadduuwwan afurii fi miskiraam juwannees bulchiinsa magaalaa danbii deollo kan dadduuwwan shinii ta'uun barameera tarkaanfiin kun gabaa walakkaatti ta'uun miidiyaan kun akka hammaatu kan taasise yoo ta'u akka hawaasni magaalaa danbii deollo jedhanitti milishaan tarkaanfii kana fudhate yeroo inni milishaa hin namaaf ergamaa ture intala tokko jaararaaf gaafatee sababa diddeef guyyaa gabaa kana humnaan dirqisiisuuf yaalii taasisuuf hin milikoofne fedidun faisa fana mota tora sana ira bikele gurgura turan raha sarro kucuna kamide odese chinu ga eni adesa kodina lita walaga ana begi ke sate mati kapsa fi ola lama saamuun na mota srebun bekamem jale ranga mesa dabala takabdim murni mafia pp ilman oromo rati yakahima mehin umne rawachu mota ta impara ti kaminu chale harras antuma ummata isar rahamme nyi hojjechu etbufun Sadasa di Godina qilleen wallaggaa aanaa beekii keessatti saamicha raawwachuun namootas reebuu maddeen Arraata biyyoolessa oromiyaatti himan Akka maddeen jedhanitti hidhattoonni Abiyyi ahmed godina qilleen wallaggaa aanaa gidaamii mooraa qelleen buufatanii turan sabbata darbe gara aanaa begii ganda xiilloo bakka nooraa jedhamutti bobba'uun loowwanii ja'a fi hoolaa lama mana maatii qabsaataama abduu miseetii fudhachuu himan kana malees namoota bakka mana sanaatti argan reebuun namoota lama miidhaa guddaaf saaxilanii jiru. Loltoonni aangoo abiyyiin amektiksuu hojii gara jabeenyaa kana fudhachaa jiran kun guyyuma sana ganda gaara kormaa bakka waraa gootii jedhamutti mana obboota maamxilaawuu moggaasaa jedhamu gubuun mi'a mana keessaa fi sangaa tokko fudhatanii deeman. Yeroo ammaa uummanni aanaa beekii yeroo dhukkuba busaan dararaa argaa jirutti loltoonni pp lafa deemanitti hubannoo dhukkuba kanaa uumuu fi kan dhukkubsate waan beekaniin cinaa dhaabbachuu irraa qonnaan bultoota siyaasa irraa maqaa waraana bilisummaa oromoo yakkuun. miidhaa hanga lubbuu gaafatu irraan ga'aa jiraachuu Odessii Aanaabe gi'irraan uqaqqabe ni addeessa. Bahaar Hargee haanoota adda addaa keessatti murni faashistii pp ololaa Abaawwaa boodaan diigaa xaamuraan dhufuuf gaafate jedhuun waltajjii gaggeessaa jiraachuun barame dabalata qabnaam. Murni faashistii pp rakkoo siyaasaa oromiyaa keessa jiru karaa nagaa gaafuruuf fedhii jaarmiyaan abaawooba agarsiisee fi gaafii uummatichaa barcumatti fidee marii'ate dantaa aangoo isaafi mataa jabaachuun erga fashalsee booda. waltajjii dabballoota isaa irratti abaa maqaa balleessaa jira. Waltajjii ba'aa Oromiyaa aanotaa fi magaalota gandichaatti kennamaa jiruun olola irratti xiyyeeffatanii hojjechaa jiraachuus maddeen keenya arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Sadaa sadi dhibbame waltajjii maree hojjettoota magaalaa Maayaaf mata duree abjuun waraana bilisummaa Oromoo karaa qaxxaamuraa aangootti dhufuuf jedhuun itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa magaalaa maayaa obbo mul'ataa bushuraan kennamaa turee jiraam gareen faashistii pp kun rakkoo fi uumeen maree tanzaaniyaatti gaggeeffamaa ture erga fashalseen booda ol deebi'uun ololaa aangoo fedhuu gam tokkoon gaggeessaa gama biraan ammoo maallaqa jiruu itti baasnee waraana bilisummaa oromoo balleessuu qabna jechuun dhaadachaa jiraam haa ta'u malee jaarmiyaan abaa obo kaayyoo ummatummaa isaa qabachuun ololaa aangoo qaxxaamuraa argachuu fedhu arka kennataa jiruu fi duula waraana irratti gaggeeffamu cufa dura dhaabbachuun imala bilisummaaf taasisu.

buufataalee hedduu irratti deebi'a akka jiran rooyitersi gabaasaa irra qabate ba'een ibsa. Ministeerri Haajaa Alaa Kooriyaa Kaabaa torban darbe saatalaayitiin sakatta'iinsa furgoggifamuun Ameerikaa fi michoota ishee hordofuun barbaachisaa ta'uu ibsu isaa miidiyaan mootummaa Kooriyaan Seentiraal Niwus Eejensii gabaaseera. Mirga ofirraa ittisuu fi tarkaanfii waraanaa amma USF hordoftoonni ishee fudhatan gadi fageenyaan deebii kennuufi sirriitti hordofuuf karaa seera qabeessa akkasumas akka qabeessa ta'edha jedha gabaasni Koriyaal Seentiraal Niwus Eejensiin. Koriyaan kaaba meeshaa niwukilara qabdu kibxata darbe saatalaayitii kana furgoggeessuun. milkaa'inaan orbiitii seenee suura dabarsaa jira yoo jettu qondaaltonni ittisaa fi xiinxaltoonni kooriyaa kibbaa Dandeettiin ishee mirkanoofne jedhan. Saatalaayitiin kun furguuggifamoon qoriyyaan kibbaa walii galtee waraana qoriyyaa gidduutti barquum lamaaf kudhan saddeet taasifame keessaa keewwata ijoo tokko akka addaan kuttuu fi naannoo daangatti hordoffii qilleensa akka eegaltu taasiseera. Qoriyyaan kaabaa dabara isheetiin kana booda walii galtee kanaan akka hin hidhamnee fi daangaa kibbaa waliin jiru irratti. Meeshaa waraanaa akka bobbaaftu laabsiteetti. Qondaaltota waraanaa kooriyaa kibbaa wabeeffachuun yoo naappiniiwus akka gabaasetti loltoonni kooriyaa akkaabaa meeshaalee waraanaa gurguddaa gara zoonii waraanaa hiikaa DMZ deebisuu fi buufata waardiyyaa biyyoonni lamaan waliigaltee ammeenyaa irrisu hordofuun diigan dhaabuu isaanii ilaalameera. Koriyaan kibbaa akka tilmaamtutti kaabaa DMZ irratti buufata waardiyyaa gara dhibba tokkoof jaatamaa kan qabdu yoo ta'uu kibbaan ammoo 60 gam tokko tokkoon isaaniin erga walii galteen waraana barquum lamaaf saddeen mallatta'e booda tokko diiganiiru Dubbi imaan ministeera ittisa koriyaa kibbaa gabaasa kana in mirkaneessine. Ameerikaan walgahi mana maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii beellama hin qabne waamtee saatalaaytii kaabaa furguggifamu irratti mari'attee turte sadaasa digdamii lama miseensonni mana maree nageenyaa sagal ibsa kennaniin furguggifamuu saatalaaytii kaabaa teeknooloojii misaala baalistikii fayyadamuu ishee balaaleffachuun murtii mana maree nageenyaa irra deddeebiin cabsuudha jedhan. ministeerri dhimma alaa kooriyaa kaabaa ibsi kun manni maree nageenyaa hanga mojii akka dhabe kan agarsiisudha jechuun biyyoonni miseensa ta'an tokko tokko ija jaamsatanii ameerikaa hordofuun ibsa hiika hin qabne baasu jedhan. miseensota dhaabbataa mirga sagalee sagaleen diiguu qaban keessa lama chaayinaa fi raashiyaan qoqqobbii haaraa mana maree nageenyaan piyoongiyaangii irratti kaa'ame kamiyyuu sattir macu diduroi tersi gabaseen